karaa sarara tokkicha dheera ta'e itti fufuu qabu kan lama tahee wal bira jiru ciccitaa tahee bakka bu'a kan siif mijatu yoo tahe karaa sarara tokkicha dheeraa fufuu qabu irraa kan ati kutuu dandeessu irraa jallatuuf yookiin karaa kan birootti dabruuf karaa xiqqaatti handaara karaa irra jiru yookiin konkolaataan dhaabbatu seenuuf yoo jedhu yookiin karaa fuulduratti danqamee jiru irraa maquu yookiin biskileetii irraa gortee dabruuf yeroo jettu karaa sarara tokkicha dheera tahee itti fufuu qabu kan ati irraa kutuu hin dandeenye konkolaataa si dura jiru bira dabruuf of irra naanna'uuf yookiin yuutarn of booda deebistee dhaabuuf yookiin 3 point yoo jedhu yookiin yoo handaara karaa keessaa baatee deemta yoo ta'e malee.